Oromoonni biyya Norweey magaalaa Osoloo jiraatan Oromoota qe'eessanirraa buqqaaniif deeggarsa kennan. Deeggarsi kunis karaa jila artistoota Oromoo Jaamboo Jooteen Durfamuun buqqaatota magaalaa Ciroo fi Aanaa Hawwii Guddinaa jiraniif kenname. Yohaannis Bantiituu qindeesse. Deeggarsi lammiilee Oromoo naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaaniif taasifamaa jiru cimee itti fufee jira. Hawaasni Oromoo biyya Norweey magaalaa Osloo jiraatan karaan gargar nu fageessus garaa fi yaadaan hawaasa keenya bira jirra jechuun maallaqa walitti buusuun daakuu kuntaa 250 birrii 1,300 oliin bituun karaa jila artistoota Oromoo artist Jaamboo Jooteen Durfamuun hawaasa qe'ee fi qabeenya isaa irraa buqqa'ee magaalaa Ciroo fi hawaasa aanaa horsiisee bula hawwii guddinaa qubatanii jiran daawwachuun deeggarsicha laataniiru. Artist Jaamboo Jooteen daawwannicha irratti akkas jedhe. Dheebuu keessan dheebonna. Isin asii rakkattanii biyya keessatti nutti toleetoo jiraan asitti fakkaatin. Isin cinaa jirra hanga rakkoon tun furamte tokkoon tokkoon keessanii jiruu dhaabbataa keessanitti deebitanitti isin faana jirra. Artistoonni Oromoo daawwannicha irratti argaman biroonis rakkinicha hundi irraa furuuf qaama dhimma ilaallatu waliin kan hojjetan ta'uu himaniiru. Uffata artistoonni keenya walitti qaban isiniif innee dhufnee jirra daa'imaafis nama guddaafis ka ta'u uffata sanas isinii kennanii abshiir isin wajjiniin jirra. Qoreen isin waraane Oromoo biyya keessaa qofa otoo hin taane Oromoo addunyaa guutuu jiru hundaaf dhukkuba mudaa muddii taatee jirti. Nuti as kan dhufneef waa isiniif gochuudhaaf osoo hin taane ijaan wal agarree hamilee walitti horuudhaaf isin boonyee isin boochisuuf miti. Imimmaan isin bo'aa jirtan nutis keessa keenyatti bo'aa jirra. Oromoon hundi sababa Oromoon qe'ee irraa buqqa'e kanaan wal ta'ee jira. Riqicha tokkummaa ijaartanii jirtan. Akkanatti immoo akka dukkanaa'e kanatti nafuu bariitti deematii jirra. Rabbiin isin cina haa jiraatu jabaadhaan wal cinaa jirra. Deebinee fuula gammachuudhaan akka wal agarru abdii qabna. Lammiileen Oromoo qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaa'anis deeggarsa achi hafu dhuftanii isiniif jirra jechuun keessaniyyuu hamilee nutti horeera jedhan. Galatoomaadhaa ijaan dhuftanii nu laaluudhaaf hin isiniin ja'a. Kan gargaarsa nu gootan dhiisii osoo gargaarsa godhuu baattanillee ijaan dhuftanii ijji teessanii nu laaluun. Hedduu hamilee godhannaa jechuudha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Ciroo obbo Xaawaa Waaqoo deeggarsi hawaasni Oromoo Norweey magaalaa Osloo jiraatan taasisaniif galateeffachuun fuulduraafis deeggarsi isaanii cimee akka itti fufuu qabu dhaamaniiru. Lammiin lammii bira dhaabbachuu akka qabu ogummaa qabuun dandeettii qabuun waan nutti agarsiise ta'uu isaati. Kanaaf galanni guddaan isaaniif haa ga'u. Oduma wal fakkaatuun gareen artistoota Oromoo diraamaa fi tiyaatira hojjetanii Oromoota qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaanii magaalaa Finfinnee kaampaasii riiftivaalii keessaa qubatan daawwatan. Artistoonni kunneen birrii 26 fi uffata dubartoota daa'immanii fi ta'uu gumaachaniiru. Tiyaatira mata dureen isaa godoo xiiqii jedhu galma giddugala aadaa Oromoo magaalaa Finfinneetti amajjii 20 dhiyaatu akka daawwataniifis affeeraniiru. Deeggarsa jalqabanis cimsanii kan itti fufan ta'uu himaniiru. Oromoonni qe'ee fi deeggarsi oromoonni isaaniif kennaa jiran hamilee isaanii hirphuun abdii kan isaan keessatti uume ta'uu dubbataniiru. Garee artistoota kanneenis galateeffataniiru jechuun riipoortera keenya Zalaalam Borutuu gabaaseera.